ilma namaatii ni dubbatti qara qabdii ni waraantii galmee seenaatii kalee fi har'aa namatti himti ayyaantuudhaa kan boruu ni raagdi Artiin. Hayyee baga nagaan dhuftani baga guyyaa kana geessan kun sagantaa Inistituutiin Aartii Oromiyaa garee shubbisaa garee daansii garee ammayyaa akkasumas garee tiyaatiraa garee muuziqaa waliin ta'uudhaan sagantaa waaree aartii ji'atti al tokko isiniif qopheessu sagantaa bashannanaa addaati. Egaa kun Oromiyaa Aartii Inistituutiif yeroo jalqabaatiif waaree aartii ji'aan sagantaa dhaabbataa akka kanaa kan qopheessu ta'a. Egaa nuti guyyaa har'aa tokko jennee jalqabni irraa baay'ee gammanneerra isinitoo maaltu dhaga'ama? Sagantaa har'aa tokko jennee yeroo jalqabnu isin hunduu mana keessanii keessummaa kabajaa taatanii waamicha keenya kabajanii iddoo hojiitii Oromiyaa guutuurraa kan dhuftan hunda baga nagaan dhuftan jenna. Yooyaa isin hin jenneerra. Yooyaa kun sagantaa waaree aartiiti. Egaa inu isin fuulduratti kan dhaabanne kun qufaa fi beela fakkaanne kan isin fuuldura jirru an Daraartuu beekaa akkasumas an quufa moo beelaati? Beela. Addunyaa kanaaf daawwitiidha. Isaan dachee kanarratti akka bakkalchaa ifuu. Isaanis jaalala labsuu. Isumaanis gadda isaanii ibsatu. Qe'eenis isumaan gilimmisaa. Isaan garbummaa jibbuu. Ittiinis ofirraa cabsuu. Isaan dhugaa leellisanii dhala namaatiif haqa barbaaduu ni dabarsusi.
Giraa yoo diriirsan iyyuu yaada koo fudhanii yoo madaakos malaasan jaalalan siif qabu moo yoo na keessatti dhoosan narraa moo si fageessanii yoo baargama si baasan waan hin taanes jechaa yoo maqaa keetti qoosan an siif jira taatummaadhaan eeyyeen an siif jira fiilmiidhaan anis siif jira bobboca artiitiin eeyyeen anillee siif jira muuziqaadhaan mana artiidhaan ijaarraa dagalee waan furaanne mana artiitiin ijaarraa dagalee waan furaanne seenaan nu gaafata ijoollee yoo cimnee akka singoone ilmaan abbaa tokko walitti dhaabamne artii guddisuudhaaf hirree tokkoon kaane artiidhaaf dhaabbanne hin teenyu deebiine nu maleenyuun qabaa artiin Oromiyaa cimnee haa utubnu jabaadhaan maanaaya jabaadhaan maanaaya jabaadhaan maanaaya jabaadhaan maanaaya. Aartiin tokkummaadha. Kanaaf afaan addunyaa kanaatiin daawwitiin qaroomina addunyaa kanaas aartiidhuma. meeshaa caccabaa kophee bososaa qomee ciccittuu kofoo suphamaa qoraalii meeshaa caccabaa kophee bososaa qomee ciccittuu kofoo suphamaa wanta roofitee wanta gatamaa qarshiin ni binna meeshaan jijjiirraa qoraalii si jeeqee sagalee kootu si jeeqee qoraalii ammoo dhiifama abbaa koo kan meeshaa malee kan namaa hin qabnu gaafa kan namaa eegallu immoo sitti himna maalleen gaddaa sagaleen kee na tumsa jettanii sagalee koon hin rafne sagaleen kee na tumsa jettanii sagalee koon hirribaan kaane maarree har'a immoo fedha koonan sagalee koo sin ilaala qoraalii hin gubanneem qe'ee kanatti kunis hojii ta'ee seetuu distii namaa funaanuun kunis nama hinaafsisaa obbo Bulchi dhuftanii ishoo baga nagaan dhuftan kun oola dubbiin keenya kanarra ga'eera maaltu ta'e seetan akkuma isinuu beektanii adda dagatee fi obbo yaadataan mana tokko keessa wajjin jiraatu erga bultii walii ijaarrataniin as adda dagateen distii madurittiin ittoo itteessitu cabsuudhaaf guyyaa meeqa lafatti dhoofte distiin immoo cabuu diddee ittootti darbatte xa ishee goote gaafa waan gootu dhabdu erga bobaate buddeenuma camcaraq hin jenne wayii obbo yaadataadhaaf dhiyeessitee mi'a hodiduu ittoo isheef immoo sababa distii ishee komatte obbo yaadataan yaada ishee xiinxalee gaafa hubatu akkas jedhe hubataa fi gubataan nama tariitii mi'a hodiduu ittoo keetii fi sababni distii kee ta'uu dhiisuu mala meeqa itti sunsuma jijjiirii jedheen sunsumni jijjiiramee barittoon mi'eessum obbo yaadata sanaa booddee adda dagateen kee dhugaadha jettee sunsuma jijjiiruudhaaf kaaba deemte dhagaan kaabaa dhufe immoo yoom ittoo mi'eesseessu gaafa isheen qawwee dhaqee gaafa isheen xuwweerra keessu xuwween mucucaatee ittoon daaraa dhuga gaafa isheen itti afarsitu ibiddi taatee ija ishee huba otoo isheen isa kanaa xaawwattu ittoon gubatee garaacha ishee guba erga dhukkubsattuu garaachaa taatee adda dagateen distii ishee fuutee natti gurgurte obbo Bulchaa natti gurguratte qulqullummaa distii kanaa ganda keessa deemtee labsitu sirriidhaanu jedhe gaafa isheen distii kana bitaa malee jettee jettu qe'ee keessaa sirriidhaanu jedhe anis
harka koo baaseenanii gaaffii tokkoon obbo Tumsaadhaaf dhiyeesse. Garuu an distiin kun haa cabu hin jennu. Haa kaakkamus hin jennu. Haa unkutaa'us hin jennu. Distiin kun naaf waayyuu buusee hin beeku. Sanuu mi'eessituu fi urgeessituu koo hedduu na jalaa nyaate malee. Garuu akka meeshaa tokkootti distiin kunis cafallaqamee addunyaa sibiilaatti haa dabalamu hin jedhe. Kana dhagaa adda dagateen obbo Tumsaan akkasiin distii erga nutti gurgursiisee ammatti gaafan qulqullummaa distii kanaa osoo hin haasa'in haasofte jedhee cileena dibuu barbaada. Kanas ta'e sanas anaaf obbo yaadataan distii kanaaf ammayyuu taanaan gaaffii tokkittii qabna. Sanuu obbo yaadataan gaafa distiin kun dhuftu bifa ishee argee balfaane ture. Obbo Tumsaan garuu yeroo sana diina distii kanaa jechuudhaan qe'ee keessa deemeen nu balfaa ture. Sana qofaa miti. Waan meeqas jedheera. Ammas taanaan anaaf obbo yaadataan distii kanaaf gaaffii muraasa qabna. Innis waan nyaachaa turte fuula obbo Bulchaatti kottuuti diddiigi. Tokko zayita nyaachaa turte. Lama mi'eessituu nyaachaa turte. Inni sadaffaan urgeessituu. Inni arfaffaan qoraanii fi yeroo nyaachaa turte tokko tokko ishee kottuu tufiidha. Bai kabajaan fuula obbo Bulchaatti kottuu bai. Diddiigi. Obbo Bulcha fuula keessanitti wayya. Obbo Bulcha. Maalin callisa distigo bira distigo baatu itoko kol jettuko ay distigo obbo Bulcha obbo Tumsaan na nyaate utuu na si odeessu na nyaate.